Jirra jirtu akkam nagaa keessanii kun yuutuubii caffaa uffaleeti har'a mata duree gabaabaa tokko irratti mari'annaa innis dhimma Finfinnee irratti murtiin marii biyyoolessaa maal ta'uu mala fi seenaariyoo jiru lama. Seenaariyoo sana irratti yaada gabaabaa akka dhaamsaa tokkotti dabarsee gabaabsee baha. Dhimmi marii biyyoolessaa yeroo ammaa kanatti adeemsifamaa jira. Keessattuu dhimma Finfinnee fi Dirreedawaa dhimma bilbiltuudha. Dhimma kanarratti uummanni Oromoo akkamitti hubachuu qabaa? Seenaariyoon jiru maali? Keessattuu dhimma Finfinnee irratti wanti irratti maratamu keessaa tokko Finfinneen Oromiyaa irraa addatti haa baatu moo Finfinneen Oromiyaa jalatti haa bultu moo akkasumas state of dandeetti kan federaala jala bulu yookiin ammoo autonomous state akka taatu irratti mari'atamaa jira. Dhimmi kun sila sadarkaa kanatti Finfinneen Oromiyaa jala haa baatu moo jedhanii dhiyeessuun sila sirrii hin turre maaliif heerri naannoo Oromiyaa magaalaan guddoon Oromiyaa Finfinneedha. Bulchiinsa naannoo Oromiyaati. Heerri federaalas akkasuma Finfinneen Oromiyaa keessa jiraachuunis uummanni Oromoo yookiin immoo Oromiyaan dantaa addaa irraa qabaachuun ni beekama. Haa ta'u garuu ajandaa godhamee mariidhaaf dhiyaatee jira. Dhimmi kun uummanni Oromoo akkamitti hubachuu qabaa fi seenaariyoon jiru lama gurguddaa extreme seenaariyoos jiru sana yoo mudate maal haa ta'u kan jedhu irratti mari'annaa. Tokkoffaa yoo dhuguma Finfinnee Dirreedawaas teessumaan lafa Oromiyaa keessa jirtu waan taateef uummanni Oromoo ammoo aadaa fi seenaa irraayyuu Finfinnee walitti hidhama qaba. Kanaafuu Finfinnee akkuma heerri naannoo Oromiyaa jedhu magaalaa guddoo Oromiyaa yookiin ammoo teessumaan Oromiyaa keessa waan jirtuuf Oromiyaa jalatti haa bultu kan jedhu yoo kan murteessan taate kana filannoo afur keessaa filannoon tokko jiru kana waan ta'eef isa kana irratti harka caalamaadhaan kan murteessanii gara seeratti heerri fooyya'ee Finfinneen Oromiyaa keessa magaalaa Oromiyaa taatee yoo barbaadan immoo dhimma hawaasa achi keessa jiru waliin bulchiinsa irratti haala kamiin Oromiyaan walitti dhufeenya qaba kan jedhu irratti yoo kan mari'atamee murteeffamu taate abbummaan uummanni Oromoo Finfinnee irraa qabu kan mirkanaa'aa taate gaariidha. So the optioniin jiru afur keessaa optioniin tokko kana waan ta'eef that's good sana akkasitti gaarii ta'uu danda'a waan ta'eef bu'aan isaa gaariidha jennee naaf. Garuu extreme scenaarioon jiru ammoo yoo Finfinneen Oromiyaa keessaa alatti akka baatu yookiin naannoo addaa akka taatu murtaa'e. Yoo murtiin sun optioniin keessattuu sadaffaan kun yoo hojiirra oolu taate walitti dhufeenya Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu addaan cita waan ta'eef Finfinneen of dandeettee akka naannoo addaa taatu gochuun yookiin akka kallattiidhaan federaala jala bultu kan walitti dhufeenya Oromiyaa irraa jiru akka gabaabbattu gochuun uummata Oromoos ni miidhaa. Kanaafiyyuu kana yoo murtiin kun ka dabru taate haala kamiin uummanni Oromoo dhimma kana balaaleffachuu qabaa kan jedhu irratti gabaabsee dhiyeessuu danda'a. Dhimmi kun seera ta'ee jirra ooluudhaaf gara warra seera modify godhuu danda'u keessattuu iyyuu mana maree biyyoolessaa akkasumas paarlaamaadhaaf dhiyaata. Paarlaamaan akka caalamaadhaan yaadamu fooyya'insaa koomishinii dhiyeessu kana murteessuu qaba jechaadha. Deeggaruu qaba. Akkasumas caffeeleen naannolee hundinuyyuu harka 2-3 caalmaa qabuun yaada fooyya'insaa koomishiniin dhiyeesse kana deeggaruudhaan kallattiidhaan akka hojiirra oolu labsama jechaadha. Kanaafuu carraan jiru yoo haala uummanni Oromoo hin barbaanneen Finfinneen Oromiyaa irraa adda baatee akka naannoo taatu yoo koomishiniin marii biyyoolessaa murteesse uummanni Oromoo immoo carraa tokko qaba jechaadha. Carraa dhimmi kun akka hojiirra hin oolle akka irratti murteessan irratti walii hin galle mormachuu ni danda'a. Kan mormatu keessaa inni guddaan tokko qaama mootummaa keessaa warri jiru kan bulchiinsa naannoo Oromiyaati jechaadha. Caffeen Oromiyaa bakka bu'oonni paarlaamaa bakka bu'oonni biyyoolessaa keessattuu mana maree biyyoolessaa keessa warri jiran kallattiidhaan dhimma kana dura dhaabbachuu mormachuu ni danda'u jechuudha.
tokkoffaan isa kana. Lammaffaan ammoo hawaasni uummanni Oromoo dhimma kana balaaleffachuu kun dantaa keenya nu kabachiisne seenaa fi aadaa keenya kan dhimma Finfinneetti walitti dhufeenya Oromiyaan qabdu kan nu kabachiisee miti murtiin kun ni ilaallatu jedhanii uummanni Oromoo sadarkaa uummataatti hiriira nagaa bahuudhaan dhimma kana balaaleffachuu dura dhaabbachuu ni danda'u jechaadha. Sadarkaa uummataatti. Kan biraa ammoo paartiilee morkattoota biyya keessa jiranis dhimma kana balaaleffachuu ibsa ejjennoo baasuu bira dabree sadarkaa uummata kakaasuu fi karaa nagaatiin dhimmi kun sirrii akka hin taane balaaleffachuu fi dura dhaabbachuun ni danda'ama jechaadha. Kan xumuraati yoo kun hundinuu erga uummannis dhimma kana balaaleffatee yookiin mormii dhiyeessee booda ammoo mootummaan kallattiidhaan humnaan murtee koomishinii kana hojiirra oolchuudhaaf Finfinnee Oromiyaa keessaa addatti naannoo addaa gochuudhaan baasuu yookiin Dirree Dhawaas akkasuma Oromiyaa keessaa walitti dhufeenya isaanii baasuudhaan naannoo addaa gochuu kan murteessu yoo taate gara diddaatitti karaa nagaatiin balaaleffachuurra gara diddaatitti ce'uu danda'a waan ta'eef sun zallaasa seenaariyoon kan balaaleffachuudhaan yookiin mormii gochuudhaan ittisuunis dura dhaabbachuun ni danda'ama waan ta'eef kana irratti namni hundinuu keessaa qeerroof qarreen hayyoonni paartileen siyaasaa dhimma kana ija takka libsachaa ija takkaan caqasaa wanta murtaa'u deemu hordofuun baay'ee barbaachisaadha jecha yeroo murteessaa keessa jirra waan ta'eef keessattuu haga hojii wanti murtaa'u kun hojiirra hin oolle duratti dursanii balaaleffachuudhaan dura dhaabbachuutu murteessaadha. Erga labsamee seera ta'een booda jijjiiruun baay'ee ulfaata waan ta'eef dursanii balaaleffachuun seenaa fuulduraatiifis baay'ee murteessaadha waan ta'eef dhimma kana irratti akka uummanni Oromoo hundinuu itti yaadu itti qophaa'u keessattuu murteen marii biyyoolessaa faallaa dantaa uummata Oromoo kan murtaa'u yoo ta'e akka of qopheessitan jechuu fi yaada gabaabaa kana isinii dhiyeessuu fi yuutuubii caffaa uffatii fi sheer sabskiraayib gochuudhaan na deeggara laayik gochuudhaan galatooma isiniin jedha. Galatooma. Thank you very much.